Akkam jirtu faamilii nagaan waaqayyo isiniif haa ta'u nagaa keessanii ani naguma nagaa galata waaqayyo egaa deebi'ee kana dhufee jira jechuudha viidiyoodhaan badeen jira jechuudha viidiyoolee hedduu baay'ee hojjedhee hin beeku amma deebi'ee kanaan jira isiniif jedha egaa warroon mana kanaaf immoo haaraa taatanii sabskiraayibii sheerii laayikii godhaa ookee laayikii sheerii gochuu hin dagatinaa isiniif jedha faamilii. Badee kanan ture deebi'een jira jechuudha. Egaa ammoo kennaa wayii jechaadha. Samuuna darbee baay'ee keessummaan narra ture. Ji'a tokkoof jechaadha. Baay'een biizii ture jechaadha. Egaa amma deebi'ee kanan jira jechuudha. Gabaabumatti isa immoo kennaa wayii kennaa naaf kenname wayii sin agarsiisa jechuudha. Maaluma taalaata hin beeku garuu har'a naaf kenname jechuudha. Maal jettanii yaaddu faamilii? Baneen laalle dhugaa baneen laalle maal ta'a laata hin beekani kun immoo doodiraantidha kana banee kanan ture anatu amma banee jechuudha kanatu naa kenname walumaan laalla jechuudha waansaa kan anatu banee ture anatu amma achi baneen kaameraadhaan sibitta agarsiisa jedhee tanan dhiisee jechuudha dhugaa ilaalle waansaa kun immoo doodiraantidha hin beektanii kan doodiraantidha kana dhugaa hin banne amma hin banaa jechuudha dhugaa kana qola sana irraa kaasee malee haddisii naaf kenname jechuudha madaamitu naa kennaa madaamiti jechuudha ilaalla faamilii waansaa waliin waansaa Shittoodha. Shittoo. Maal shittoon akkana? Hin bareeda faamilii. Nurgaa garuu. Waa! Baay'ee. Kun kan garuu shittoon akkana argee hin beeku dhugaa rabbi tokkoffaadha. Shittoo akkana hin beekanii. Dhugaa baay'ee urga. Maashaallah. Kennaa madaamiti. Ji'a tokkoof keessummaan na bira ture. Kennaa kana naa kennanii jechuudha. Dhugaa baay'ee urga. Dhugaa shittoo tokkoffaadha. Garuu ilaalaa hin bareeda. Anniin isaa kana fakkaata jechuudha. Mul'achaa jira. Asiin urgataa hedduu bareeda dhuga aggar malee urgaa baay'ee urgaa mataa nama dhukkubsa baay'ee urgaa waaqa kana kunoo maalidha warqiidha laata warqii ta'innaa laata dhugaa waan isaa banameetu jira faamilii maal ta'a jettanii yaaddu kun osoo warqii naa ta'e warqii mormaa na'u warqii mormaa naatti jedhee tana fedhii kennuu jedhe siifan bitanaan jette warqii ta'innaadha tokko lama sadii maal sinitti fakkaata faamilii koomentii barreessame hin bannu dura koomentii barreessa maal sinitti fakkaata banamaadha garuu faamilii ani hin banne dhugaa ishumatu bane ani hin banne Tiitaan jedhama maqaan isaa garuu maal ta'inna tokko lama sadii maal jettu si faamilii ani warqiin jedha warqii mormaa naa bitte moo ankurraa naa bitte moo ani hin beeku garuu dhugaa kennaa madaamiti waan ta'eef hin beeku waan ishiin naa bitte hin bana maal ta'inna laata si'aatidha faamilii ani warqiidha jedheen gammada si'aatidha kana waa bareeda dhugaa kana bittee addisiidha
Hedduu waree ani warqiin see dhugaa. Warqee miti garuu faamilii kun qorqorroodha. Waaw birriinis jira. Faamilii kana keessa jira. Kun immoo waraqata isaati faamilii. Birrii 150. Kana kennitti kenna madaamiti faamilii madaamiin naa kenni. 150 naa kenniti. Kunoo maalidha? Faamilii hedduu wareere dhugaa. Ani warqiin see. Akkamitti banamaa? Kun ashagamaadha faamilii. Ashagamaa. Beekeen banadhu ani. Seeraatiin ani ta'e beekeen banadhu. Banuu wallaaleen jira dhugaa. Akkamitti banama? In bareeda dhugaa banuu wallaaleera. Sin cabsa yoo ta'u bate bakka kennaan xinnoon qabdu dhugaa rabbi madaaliin birrii. Birrii 150 bicha. Madaaliin ta'e yeroo naa kennitu dhugaa. Birrii 200 birrii 150. Waa birrii Dubaay kana fakkaata laala warri hin beekne. Diraamni Dubaay 100 hin bareede. Kun immoo 50. Kana banachuu wallaalee faamilii akkamitti bana? Guutuuteetu mana irraa baasa. Guutuuteetu mana irraa baasa malee banuu wallaaleen jira ka. Kalaasiin du'aare. Waaw banadhee jira. Waaw hedduu bareeda dhugaa rabbii. Hin bareedu faamilii baay'ee bareeda dhugaa. Madaamii kun naaf kenna jechuudha kennaa madaamiiti. Inni dadha. Inni kudaadha ashagameetu jira haaddisiidha dhugaa. Ashagamee jira. Hamma irraa kukkutee jechuu akkaatti irraa kukkutamu. Waaw dhugaa baay'ee bareeda waaqa. Inni wal fakkaata kun maal jedhaa? Tiitaalanidha. Kunillee akkasuma qadaadni isaarree wal fakkaata dhugaa. Dubbisi isaa tokko jechuudha. Tokkichi wal faranaa ittiin kaartoon isaati waan ta'eef jechaadha. Waaw hedduu bareeda dhugaa rabbii. Kun ilaa akkana fakkaata naannoo isaa. Bifti isaa kana fakkaata jechuudha. Duubi isaa kana. Inni dadhee ilaala dhugaa. Akkamitti hidhatama? Rakkoo. Good falla. Dhugaa rabbiidha jechuun wallaahi. Ayyee hidhadhe amma hidhadhe. Natti bal'ata. Waynee. Waaw, hidhadhee jira jechuudha.
du'een baduu dadhegno natti bal'ate hedduu natti bal'ata dhugaa kennaa madaamiti natti bal'atee jira jechuudha baay'ee bal'ate akkana ol butadha moo akka bire waa hedduu bareeda dhugaa warqii miti garuu warqii miti qorqorroon waan ta'eeti hedduu bareeda dhugaa hin bareeda ofirraa baasa wagga waa baay'ee bareeda dhugaa mee isinillee waan madaam keessa isinii kennu turte agarsiisa maal isinii kenniti egaa kun kennaa madaamiti jechuudha isaantu naa kenne irra ganama naa kennite jechuudha waa bareeda naa kennite dhugaa ji'a tokko keessummaatu na bira ture isaaf sappiraayizii na godhe jechuudha garuu kun warqii miti qorqorroodha mee kan akka bitamuun beeku malee kun irree ani kanaan immoo maalan bita seetanii uffatan bitaa jechuudha gara bara haaraa waan haaraa bara haaraadhaaf uffata itti bita kana naa kennite jechuudha bareeda madaamii tola yeroo hunda birrii 50 yookaan 200 naa kenniti kanan dartu waaw kunillee hin bareeda dhugaa kunirree barbaachisaa illee duraantidha kun shittoodha hedduu bareeda dhugaa ol kaawwadha jechuudha kanaafiti maatiin godha Itoophiyaa gaafa galeen intinii jedhaa jechuudha kana fakkaate jechuudha faamilii viidiyoon koo har'aa jechuudha egaa kennaa madaamiti kun ji'a tokkoof keessummaatu narra ture jechuudha hojiin illee kanattan badee amma kana boodan illee deebi'een jira keessummaan illee galaniitu jiru anoo kanattan badee faamilii egaa viidiyoon har'aa kana fakkaate jechuudha gabaabumatti kennaadha kennatu jechuudha kennaan guddaaf kennaa hin qabu garabbi ani kana warqii naa bitteesse warqii sii bitanaa jettee turte kana naa bittee jechuudha warqii naa taallaluu ishiin garuu kana ani warqii isee gammadaa ture jechuudha gaafa kana argu warqii dhumas garuu kana ta'ee jechaadha egaa gabaabumatti viidiyoon har'aa kana fakkaata warroon mana kanaaf haaraa taatan immoo subscribe like share godha faamilii okay viidiyoo biraatiin gulutti deebinutti bye bye